haadha. Galata qabdu warri birmattan haadha teessan tanaaf hedduu dhiphattan gatii haadhaa beektu guddistuu fideettuu isii rakkoo marsee hamileedhaan cabde haadha ona haftee birmattoota dhabde. Isii dheebuuf yaaddoon qaama isii gosse hedduu birmatee fi kennaa jabduun dhoksee cinaan keessan gurmaayaa gurmuu taatan qomoo aayyoon isin eebbisaarti uummata Oromoo. Ummata rakkataa rakkoo isaa furu kan isa beelahee hunda cinaa turu kan gatii sadaqaa xiinxallee hubate hafuura galchitu kan beelaan gubate roobni tokkoof quufaa isiif ta'ee balaa eessatti qubatti manni isii ala. Jalli dhaaban qabuu gubbaan isaa qaqaa kan keessa jiraattu manaa miti maqaa lafa roobaa haroom mana guutaa qalbiin ittiin jetti har'aa boru duutaa gadaddoon hammaatee jireenyi ishii raasee manni irra dulloomee alatti isii baasee hiyyummaa fi cinqaan irratti walgeettee imimmaan lolaastee haati ilmoo deettee lallaba dhageennaan waa'ee isii kaastan mana jige keessaa gurmuudhaan kan baastan. Kan namummaa qabu ka'ee wal badadaa kan qarqaartan hunduu tasuma gammadaa ilmaa ilmoon teessan quufa haa badhaatu ta'aatii jiraadhaa tuuta walii naatu. Kan irraa kennatan rabbitti haa guutu osoo isin jirtan haati teennan duutu beelli balaa hamaa takkaan taane qoosaa arjummaan keessan akkaan nama boonsaa haati gaaddisaa tan jala qubatan leenjistuu ganamaati tan qalbiin hubatan isa xiqqaaf guddaa onnirraa eebbistuu isa daandii hamaa sobdee si deebistuu. Inni mala dhabee isa qabudheessaa gossuun waan guddaadha imimmaan hiyyeessaa isa qabdan irraa ammas yoomuu laadhaa silaa bu'uun turre bee imimmaan haadhaa. Gruppii isiitiif maatii haadha gadaa hiyyeessaaf rakkatan warri beektan madaa beela haadha teennaatti warri baatan gadoo galatoomaa jennaa gareen cimaaf boonsaan Denver Colorado garee haadha gadaa umriinuu dheeradhaa hojiin keessan addaa beelli beelummaa barra takkaan taane qoosaa hojiin toltuu hojjettan dhugaa nama boonsaa warra Ameerikaa leencolee Arabaa Awurooppaaf Eeshiyaa hundi guutuun sabaa rabbumaaf taatanii fageenyarraa haqa biyya ormaa irraa dhaheen fitu maqaa gufuun isin hin dha'in gammadaa jiraadhaa toltuu itti fufaa gurmuudhaan hirmaadhaa eebbi haadha teennaa takkaa lafan baddu gammachuu bareeda onnee irraa maddu. Roobni gad dhimmisuu isii tumuu dhiisee isin eebbisaarti dirri ishii gacciisee dhugaa nama tolaa gochi keessan addaa hunduu gammadanii jiraantonni gandaa. Roobni gad dhimmisuu isii tumuu dhiisee isin eebbisaarti dirri ishii gacciisee dhugaa nama tolaa gochi keessan addaa hunduu gammadanii jiraatonni gandaa isiniif laataaruu eebba balaa caamsuu salaata shananiin du'aa imaraabsuu amma gammadeera garaan dura nahee anaaf isiin haa jedhu kaaliqni ol tahee jireenya keessan hin argine gufuun arjoomni keessan yoomoo ittaa fufu. Ramani koofis yaa ta'u nama na yaadate kulli rabbi bakkana hojjetanii bakkana sattarsanii bakkana kafaltanii dhilla qabaa haala nyaataa kana irraa na jajjabaatanii maali jedhaniitumaan hir'ina dhiigaallee dadhabbina dhaphiillee qaamaan hin dandeettuu jedhaniitumaan uf duuba dhiqqoo irraa jenne. Yoo rabbiin ulaaffisee qaamni kenna kuni qurcama ofiitii rabbina qurcee qaamni kiyya naa guuttame borullee. Kayaalaa san jedhanii yaala hanqina dhiigaa bakka porosona ta'anii carraan irraa hafuu in ulfaataa sababa kana hanqina yaalaa kana duubatti harkaa deebisanii. Hir'ina dhaamaa qabdi jedhanii tumaan hir'ina dhiigaallee qabdi dandeettee irraa hin haftu hagam nama uggisiisaa jedhanii tumaanii. Biraammoo kiniini ji'a lamaaf liqimsaa turan. Deebi'anii ammallee kiniini san liqimsaa turan itti deebi'an ammallee ooma biraa haasan. Waliigallee amma yoo jiraate hanga qaama agartee namni kun nyaachuu qaba waan garagaraa waan akka foonii maallaqa garagaraa dhuganii qaamni isaanii jabaachuu qaba. Qoricha agasiif jajjabeessu laaffisu narbiilee isaa kana ajjeesu fayyadamuudha qabanii
waan akkanaatiin jabaachuudha qaban. Gaafa qaamni isaanii jabaatee fi jedhe opporosoona ta'anii irraa hafuu danda'an. Amma akkanumaan amma isaa yeroo baay'ee dhukkubaan qaamni waan tokko hin jedhaa agartee fidanii bakka kanarra haala isaan itti jiran kanarra opporosoona jechuun hin ulfaata waan nagaa asirratti waan isaan jajjabeessuu godhanii yaalamuutu barbaachisaadha. Rabbi nu haa laaffisu.